Kebor Multimedia Production. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى وآله المستكملين الشرف. وبعد، اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد غيرك شيئا. سلام تعالى. السلام عليكم. وعليكم السلام. Baga nagaan dhuftanii, baga walagan. Duraan dursee dargaggoonni akka amantii Islaamaa keessatti utubaa hawaasa tokkooti. Seenaa Islaamaa keessatti if duuba deebinee yoo laalle, namoonni Islaamummaan akka addunyaa tanarra facaatee biyya hunda wal geessu, akka Rabbi malee wanni biroo hin gabbaramne, akka tawhiidni addunyaa wal gahuuf namoonni qabsaa'an yoo xiqqaate 90% ol dargaggoota yoo jennee soba hin ta'u. Fakkeenya gabaabaa tokko isinii kenna. Saxaaboonni hadiisa ergamaa Rabbii odeessan hedduminaan hadiisa 1000 ol warri qaban Aisha, Jaabir, Anas, Abdullah ibn Abbas, Abi Hurayra, jara kana hunda yoo laalle dargaggoota umrii isaanii waggaa 30 gadii turan jechuudha. Saxaaboota warra abaadilaa jedhaman, warra hadiisa ergamaa Rabbii hedduu odeessan, karaa Rabbii keessatti hedduu qabsaa'an, Abdullah ibn Mas'ud تفسيرا كذب بكما عبد الله بن عباس علمي هدان حبر الأمة عالم أمة خناخا جامع عكسم عبد الله بن الزبير أمير المؤمنين خبي إسلامة الكتب الشاطرة عكسم عبد الله بن عمرو بن العاص جرخ هندنو درجوتا تيتكوتو رنجج الجماعة ربي صلى الله عليه وسلم قاف الدعوة إسانيتي درا دفن دعوة سرية جيسو درا وصود الرئيم بافتين درا دعوة دويسالا نموتا هنجيتي أمنا قفا دويسانتي كما إسلام ما أفيراني إسلام ما تقلشو ترنججو درقوني قافة سنمنتي إسلاما كيبلاني حركة إرقما ربي صلى الله عليه وسلم من دار الأرقم جابوتي لينجيان بودا ور دنيانا نجابسي إسلام ما عراق نكي، إسلام ما إيران نكي، إسلام ما مصر نكي، إسلام ما شام نكي، إسلام ما يمن نكي جرخنا ترنججو. إرقما ربي صلى الله عليه وسلم نمني إني فلتي بي يمن انتي أكا دعوة ولوف أكا مفتي توف أكا أمة برسيسو فرقي درقا قوتا لما ترن إسانس علي بن أبي طالب في أبي موسى ترن. إرقما ربي صلى الله عليه وسلم وقا إسان قيسو يسرا ولا تعسرا وبشرا ولا تنفرا وتطاوعا ولا تختلفا لا فسا هند الجبيسنا اسم الله ولي قلا ولي بنا لا أجاني قرصن يجو. قاف إرقما ربي صلى الله عليه وسلم لولا بدري انجفتني نما ترباتا مجيسني ترباتا بوجيا يرو دراتي في من مسلمة لولا هنجنق وراوجوساتي يجو نما ترباتا بوجيا. إرقما ربي صلى الله عليه وسلم بوجي أما أنا كما كبودا إسان دي بيجو أدفايزروت إرقما ربي تري ور إرقما ربي مريها تشيس أبي بكر في عمر رضوان الله تعالى عليهم يا دخنا جرخنا الرفد إرقما ربي صلى الله عليه وسلم مي أمة بوجيا مي ور أسارة بدر خنا مي أكم هاقون وجاني الرفدا يروخنا عمر بن الخطاب نما حكرت صداتكم قبل دير إسلاما لين ربي تري يا إرقما ربي جي جرخن هندنو قوسا قبل أسخيسا نما قوستيسا بني عدي تاتي قوسخيتي دبر سينا خني مرمن الرادربا نمني قوستيسا بني هاشم تاتي علي يفغني علي مرمن الرادربو أمني كافرة أكنت إسلام ما خيستي افتوما ديبين كبني أكا وهم در ربي في رسول جالنو أمني كافرة أرجو أبني يجي عمر بن الخطاب لأنه كنتم إرقما ربي هنا من سيف إرقما ربي صلى الله عليه وسلم ديبي سني أبي بكر كافة يجو يا أبا بكر مي مال جت مال هاقولو ينا يا إرقما ربي ومن نخو يونو اللولي جراتلي ومن نخو قوستينا أمة قريشيتي بني هاشمي أمة خينا ويا تكو جرخو في إسلام أمنا خنا فيها إرقما ربي نتلي موت ما هارو مو ما جرتو وان تعرف جتشا ما لك نبر سوان تهف ما لك وهي الرافلني يو إسان قال لك كيف نهوج عن جج إرقما ربي صلى الله عليه وآله وسلم والرشاشين صلوات موسني صلى الله عليه وسلم إن شاء الله ما كان ربي وقال من صلواته وفنايه ولي قال لا إرقما ربي صلى الله عليه وسلم نما قرانا أفوات هاني ججا يا لأنيو كيبلا يا أبي بكر كيبلا جج وربو جامعنا خيسا نما مكان سا عاصم بن ربيع جاموت ريج. Aas ibn Rabii kun soddaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Abbaa warraa Zeynabaati jechuudha. Zeynabaa intala Rasuulaatu jiraame abbaa warraa Zeynabaati jechuudha. Yeroo kana isa kana baasuuf jecha Zeynabaa biyyarraa dahaba isii ergite jechuudha. Namuu nama danda'u akkasii baafatee baafatee Abbaas faalleen ilma isaanii Aqiilii fi kana kana baafatanii fixan jechuudha. Namoota maallaqa hin qabne ture ammoo biiti Makkaatuun Ummul Quraa jedhamti. Seentara biyyattiiti jechuudha. Biyya guddoodha. Akka Finfinnee amma jennu kana jechuudha. Biyya guddoodha. Kanaaf warri Makkaa kun xiqqoo baratee jira, waa dubbisee jira jechuudha. Uummanni Madiinaa kun ammoo hedduminaan qotee bulaa. Barnoota hin baranne barumsa hin qaban jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal murteessanii warri maallaqa hin qabne ijoollee Madiinaa nama 10 barreessuu fi dubbisuu akka barsiisan dirqama irra godhanii jechuudha. Maal barra seenaa kanarraa? Seenaa kanarraa wanni barannu barnoonni amantii Islaamaa keessatti sadarkaan inni qabu sadarkaa guddaa akka ta'e baranna jechuudha. Namni tokko barreessee dubbisuun, waa beekuun, waa qara'uun, waa barachuun, waa dubbisuun hedduu waan guddaa akka ta'e asirraa baranna jechuudha. Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'ala maal ja'a? Yoonii fi niyyaan namaa tolte wanni akka ilmii bareedu hin jiru ja'a. Yaa imaam, niyyaan namaa toluu jechuun maal jechuudha jaaniin. Niyyaan namaa toluu jechuun namni tokko yeroo baratu wallaala lubbuu isaatirraa fuudhuuf jecha yoo barate niyyaan isaa tolte ja'amaa ja'an. Lammaffaa hawaasa bal'aa kanarraa wallaala fuudhuuf yoo barate niyyaan isaa tolte ja'amaa ja'an jechuudha. Kanaaf barnoota barannu hunda keessatti saayikooloojii yoo baranne, meedisiin yoo baranne, injiinaringii yoo baranne jecha amma Imaamu Ahmad ja'an kana lamaan yoo ni niyyanne insha Allah wanni kun hundi isaatu sawaaban nuuf waamamaa. Tokkoffaan maaliin jee? Tokkoffaan maaliin jee? Wallaala lubbuu ifiitirraa fuudhuu jenna. Rabbi hoggaa gabbaran beekumsaan Rabbi gabbaruu jechuudha. Lammaffaan hoo hawaasa bal'aa kana akka Islaamaatti maaliif baranna nuti? Akka Islaamaatti durarratti barnoonni kun hojii gabbaanee itti harkannuu harkachuu baannu inni mataan isaatu ibaadaadha jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariiqa alaa kulli muslim. Ilmii barbaaduun beekumsa barbaaduun beekumsa barachuun nama muslimaa hundarratti dirqamaa jedhan jechuudha. Kanaaf barnoonni ibaadaa waan ta'eef barannaa jechuudha tokkoffaa. Lammaffaa akkuma isiniin jee hawaasa bal'aa kana fayyaduuf baranna jechuudha. Sadaffaa keenya gaafachuudhaaf baranna. Fakkeenyaaf akka seera biyyattiitti dubartiin takka hijaaba uffattee hin baratinii wanni jiru seera biyyaa keessa hin jiru. Garuu nuti hawaasni Islaamaa kun hedduminaan waan hin baratiniif jecha Tarri mana barnootaa dura bu'aan biiroo barnoota naannoo jiru, godina jiru seera mataa isaa baasee akka dubartiin Islaamaa hijaabaan hin baranne hoggaa isiin ol seente hijaaba irraa fuudhanii akka qoshaashaatti achi kaayanii hoggaa gabbaate hijaaba san uffattee deemti jechuudha. Maaliif ta'uu danda'e kun hundinuu? Waan hawaasni Islaamaa bal'aan kun hin baratiniif jechuudha. Hawaasa gaafii gaafachuu hin dandeenye waan sahaniif jechuudha. Hawaasni kun hin baranne, namni hin baratin hin gaafatu, namni hin gaafatin ammoo deebiin harkatu. Kanaaf hawaasa kana akka feene goona jechuutu jira jechuudha. Yoo barate hoo gaafii gaafachuu danda'a. Hijaaba uffachuu fi barnoota barachuu maaltu walitti hidha? Namni biroo waan biroo fannifatee barachaa hin jiru. Waan biroo haada wahii tokko fannifatee barachaa hin jiru. Akkasuma akkam maaltu hijaaba kana dhorge? Qaama qullaa deemuun mirga moo mirgaa miti? Dubartiin uffata uffachuu dagattee yeroo garii qullaa yeroo baatuu jira. Akkanumatti uffata dagattee akkuma hirribaa kaatee yeroo baatee deemtuu jira. Mirga moo mirgaa miti akkasuun mirga ture jechuudha. Hijaaba uffachuun akkamiin mirga ta'uu dhabe? Kana kan gaafachuu danda'u hawaasa barate hawaasa dammaqeetu kana gaafachuu danda'a jechuudha. Ani yeroo hunda wanni na ajaa'ibu hijaabni kun yoo hijaaba uffatan wanni barsiisaan achirraa barsiisu sun hijaaba kana dhawee deebi'a. Egaa barumsi kun baayoloojii fi keemistiriin baratan kun hijaaba kana dhawee deebi'a namaaf hin galu jechuudha moo maaliif dhoorgama hijaabni? Kana hunda kan gaafachuu danda'u hawaasa barate hawaasa dammaqee jechuudha. Barnoonni akkuma beektan silaa waan laafee waan namni hundinuu laaftutti harkachuu danda'u silaa ta'e silaa namni hundinuu irra wal dorgomatu. Garuu ammoo barnoonni bu'aa cahii hedduu tokko qaba jechuudha. Kufuu jira, laffa'uu jira, halkan qaataraa bulanii dubbisuu jira, qormaata hojjechuu jira, assaayimentii hojjechuu jira. Akka assaayimentii kanatti waan tokko yaadadhee barataa tokkootu assaayimentiin hojjenne. Yeroo kana assaayimentiin beektanii hojii manaa jechuudha. Hojii manaan hojjenne. Yeroo kana dhufe barsiisaa gaafii gaafate, tiichar gaafiin qabaa jeen. Maali gaafiin kee jennaan namni tokko waan hin hojjetiniif Ni gaafatamaa jeen. Barsiisaan akkamii hubate namni tokko waan hin hojjetin jechuun waan hin balleessin ni gaafatamaa jechuutti hubate barsiisaan. Maal jeen lakkii maal gaafatama namni tokko hojjete irraa gaafatama malee waan hin hojjetin irraa hin gaafatamuu jeen. Egaa akkas taanaan assaayimentii hin hojjenne anillee hin gaafatamuu jeen jechuudha. Aliigala jirraa. Kanaaf wanni jechuu barbaadu bu'aa bahii bu'aa cahii qaba jechuudha. Kanaaf oobsuu gaafata jechuudha. Nama bara biyyoota kana yoo ilaaltan biyyoonni addunyaa tun bakka lama qoodamanii jiran. Guddattee fi biyya hin guddatin jedhaman. Biyya amma nuti keessa jirruu fi biyya hedduun tokko biyya hin guddatin jechuudha. Garaagarummaan biyya guddattee fi biyya hin guddatin jidduu jirtu maali? Mee ilaalamee sirriitti. Garaagarummaan jiru maali? Garaagarummaan jiru biyyi sun barattee jirti, biyyi hin guddatin hin baranne jechuudha. Biyyi guddattee sun ni dubbifti, biyyi hin guddatin tun hin dubbiftu jechuudha. Silaa heddumminaan yoo ilaallee jiraanne biyyi hin guddatin tun biyya Islaamaati beeka. Biyyi Islaamaa immoo aayanni isii kan dura buufame اقرأ باسم ربك الذي خلق. مقا ربي خان كي خان سيوميتين قرئي دبسي وان جوت بوفميج كسي وجه مؤمن محمد دبسا هنجر صبري بربادا وبس بربادا تيكو يرتي كجباتشو بربادا. أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه حديثكم شان يولا كود يسيس نندري بيتا قافتكم هاجي أبي هريرة تزعمون أني أكثرت التحديث عن رسول الله إرجما ربي ترى حديثه الدنيا ستن عند شاجر تنيمي جي والله الموعد بايلم نخيا في خيسا فولدري ربي تيجي يا ربي جي. أبي هريرة وقانا مني والفلم هندا أبا هريرة ونهارون جرا إيه إرجما ربي صلى الله عليه وسلم قياته وكبك خان عند برني أكن جان دليل يتكبر وانون داويتشو أبا هريرة ونكسيه إيه إرجما ربي قياته وكبك تقوتي أكنها سوان أبي هريرة وانون دليل يتكبر عملت سيدكو في إرجما ربي توجه إنتهى صلى الله عليه وسلم. أبي هريرة نيه الدمية يعني كومة تنجج يروحنا مالجي تزعمون أني أكثرت التحديث عن رسول الله إرجما ربي ترى حديثه الدمية تنين كومة شادر تنين يجي والله الموعد بايلم نخيا في خيسا فولدري ربي تيجي يا ربي جي برجي نما مسكينه ما قبل تري ومن أنصاره وبليين خيا أنصاره خن qotee bulaadha ooyiruu qabanii ooyiruutu isaan heewwasa biizii isaan godha. Uummanni muhaajiraa naggaadeedha magaalaa keessa oolanii galgala galanii ana immoo dalagaa takka illee hin qabu dalagaan tiyya ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maal jedha Abaa Hurayraan yeroo garii mana ergamaa rabbii fi minbara rabbii jidduutti beelarraa yeroo kufee lafa dha'uufaatu jira jedha Abaa Hurayraan. Namni na bira dabru hundi waan maraatuu na jirtu sahaniiti dawaa wayii faana godhuuf tattaaffii godhanii je. Awwanni na jiru maraatuu osoo hin ta'in beelarraa hin kufaa jiraa je. Gaaf tokko waan hin nyaadhu dhabeetiin karaa namni masjiida irraa ittiin galu kanarra taa'ee je. Abii Bakr dhufe jechuudha. Abii Bakr dhufe jechuudha. Yeroo kana Abii Hurayraan ni qaanfata nama izzatu nafs qabu xiqqoo if qaqqabuu hin barbaadne. Yoo amma Abaa Bakriin na nyaachisi jee numa nyaachisa Abaa Bakr jaa namaati. Gamoo jechuun barbaadu Abii Hurayraan xiqqoo lubbuun isaa tun itti jabduudha jechuudha. Yeroo kana maal jee aayatuma wahii takka ta beeku waanuma wahii ka xukmii isaa beeku Abaa Bakr gaafate jechuudha. Yaa Abaa Bakr fakkeenya isinii godha akkuma isinii galutti. Yaa Abaa Bakr wanni halaali moo haraami jee gaafate. Abaa Bakr wanni kun haraami ma dabre jechuudha. Inni silaa wanni barbaade Abaa Hurayraa sa'a laaqanaatiin maal asii dalayda kootu laaqana haa nyaannu lakki yaa Abaa Bakr quufan qabaa lakki na hojii deemu jee fuudhee akka mana geessu barbaade jechuudha. Garuu Abaa Bakr dubbiin hin galleef wanni kun halaali moo haraami haraami jeetuma kotee Abaa Bakr jechuudha. Bakkuma san taa'ee eege Abaa Hurayraan. Eenyu dhufee itti aanee Umar ibn Khattaab. Yaa Umar wanni kun xukmiin isaa maali? Haraami jeetuma kotee Umaris jechuudha. Abii Hurayraan rifate jechuudha. Eenyu irratti ergamaa Rabbi sallallahu alaihi yaa ergamaa Rabbi wanni kun xukmiin isaa maali? Kottu Abaa Hurayraa. Lakkii baran xukman barbaade kottu kottu eenyu shawwaddaa miti kottu jee ergamaan Rabbi Abaa Hurayraa jechuudha. Ergamaan Rabbi alaihi wasallam abbaa qabeenyaa ta'uu ni danda'a ture. Garuu ammoo miskiina ta'ee jiraachuu filate ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf mana dhufee waan jiru gaafate. Mee maaltu jira wanni nyaata wanni dhugan jennaan aannan wahii ka uummanni ansaaraa hadiyyaa sii fidee jira jaaniin. Yeroo kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam garagalee Abaa Hurayraa Abaa Hurayraa uummata ahla suffaa warra barandaa masjiidaa irra galu nama 70 hayoo xiqqaate guyyaa fi sadi nyaatan nyaatiin deemi yaami hojjeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Abaa Hurayraa maal jee Jechi ergamaa Rabbii kun xiqqoo nan gammachiifne jee qalbii tiyya keessatti. Garuu immoo waan ergamaan Rabbii jee diduun ni taati? Hin taatu. Haya jeetuman qeebalee masjida dhaqee jee. Masjida dhaqee Abaa Hurayraan yaa ahla suffaa ergamaan Rabbii har'a afeerraa qabaa kottaa jennaan namni tokko illee hin hafne jechuudha. Hundi wal guurratanii dhufan jechuudha. Yeroo kana dhufanii ta'an Rabbi sallallahu alaihi wasallam aannan xiqqoo jirtu tana Rabbi barakaa keessatti darbee maal jeen Abaa Hurayraan Abaa Hurayraa ummata kana tokko tokkotti obaasi jeen. Ummanni ahlu suffaa hundinuu tokko tokko dhuguu eegalan jechuudha. Abaa Hurayraan ififuu beelawee jira. Wanni inni dhufeefis nyaata nyaachuu bira sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana tokko tokkoon obaasee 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 raawwatee dhumarratti erga sallallahu alaihi wasallam maal jeen yaa Abaa Hurayraa namni hin dhugin eenyutu hafee jennaan yaa ergamaa Rabbi anumaa fe'atii hafee jeen jennaan hoo dhugi jee yaa Abaa Hurayraa. Abaa Hurayraan dhugee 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 deebiseef ammallee dhugi jee yaa Abaa Hurayraa. Abaa Hurayraa dhugee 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 deebiseef ammallee dhugi yaa Abaa Hurayraa. Odarra maal jeen yaa ergamaa Rabbi bakkuma itti fudhadhuu hin qabu jeen. Akka afaan keenyaatti qaama kiyya kana yoo fi urtee dhiiga osoo hin ta'in aannan yaasuun ooluu akka waan jeete Abaa Hurayraan jechuudha. Hadiisa keessan jiru immoo akka kun akka waan akkana jeete Abaa Hurayraan. Yeroo kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan san boodarra dhuganii jechuudha. Abaa Hurayraan sadarkaa akka amma yeroo hunda masjida keessatti Abu Hurayraan akkana jee Abu Hurayraan hadiisa kana odeesse sadarkaa kanarra kan gahuu danda'e taphaanii miti beekaa. Laffaatiin jabduu akkanaa kana gaggeesse jechuudha. Ilmiif jecha ni beelawee, ni dheebotee, ni rakkatee, ni miskiinawee jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan kana irraa jijjiiree Abaa Hurayraan boodarra nama qabeenya qabullee ta'ee amiirallee ta'ee biyya Bahreenitti ergamee nama cimaa bakka qabu ta'e jechuudha. Hadiisa ergamaa dhibe hunda namni boodarra irraa gaafatamu eenyu Abaa Hurayraadha jechuudha. Nama tokko jira Abaa Isxaaq Al-Ilbeerii jedhama. Isxaaq Al-Ilbeeriin kun faqiiha biyya Ispeen ta duraan Andalus jedhamtu saniiti jechuudha. Maal jedha? أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت هو كنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. إن شاء الله شكرا كينا ورقنا رفاعيخو جزاكم الله خيرا. السلام عليكم. Kebor Multimedia Production.